Hello, maqaan kee Jenny Nuree jedhama. An ogeettii fayyaa M Health Fairview hojjeta. Talaalliin COVID-19 dubartoota ulfaatiif akka tahu mirkanaa'ee osoo jiru, iddoo kilinika talaalliitti maaliif ulfa qabaachuu kee akka gaafannu irraa haa dubbannu. Dubartoota ulfaa of eeggannoon to'achuu barbaanna. Ulfi sadarkaa fayyaa addaa kan dhiyeessitoonni yaalaa kamiyyuu yeroo tajaajila fayyaa laatan beekuu qabanidha. Kana jechuun talaalliin fayyaalessummaan isaa dubartoota ulfaatii fi ulfi garaa isaanii keessa jiru hanqata jechuu miti. Ulfa sana beekuun ogeeyyiin fayyaa dubartoonni faayidaa talaallii fudhachuun qabu barsiisuu fi limmoo waraannatan kan modernaa fi faayizer isa lammataa san akka fudhatan yaadachiisuuf. Yaaddoo waa'ee talaalliitiif ulfaa qabaachuun gaariidha. Ulfi dubartootaaf yeroo addaa waan ta'eef. Gaafii yookiin yaada addaa qabda yoo ta'e, dhiyeessitoota yaalaa warra sirri isin dhaga'aniif beekumsa waa'ee talaallii qaban waliin haasawaa. Galatoomaa.